ميقا خفلتن خمشان أسر خجر خما فريدي بس الديت مالني خاشين سنار كافورة ميقرش كرشي ميقا خمشان يبلا ما يدو خنا بدي جرايتشو انجر سورة قبل موتهم ما قالوا نامو نبيك يفرطيني بينا لكي مالي تدبريتشو سانومانو أولار راخد النت هنگا وان سلابة قمنو اللي وصو جنو جاتي كن أما بشانتو قيسا أما تان هنر كنة تقولوا نولالا جنة ديدان خفل لغا كم تاب انتبه نجي إفين برا هنگا يبرو كان جيني غابة يدو ونكو يوصل وما موتمان كالقدبة تدادي نين كفل يوصل انتهيني مو أكا موتمان قدبة ستين كفل نجي نين لغاوان سكتا كوبيا من نراني لغاني جي حالة سني ولي سمتو دكي سني تيجيلا خنابو مو بكا خانا أدام برو مالي أنتي جاين كفل ويجي جيني ليف غابت أفل لغا غابت جيجي نرغن كما كدابون كما تربة كما سدد سنيكة تنجرو كندين تكا كما لما في دبشان إذابة نرابو دلوتي أسكني زينانجي أنانو كبيرة ميقا خفلتن خما درب لفت كيساني كندي ميقا لفت ديا كندي شاني walitti deebinirra daawwattoota keenya kun qophii caati dhimma galirratti xiyyeeffanneeti kan marii taasisaatiin hin jirru hoogganaa aanaa biiroo galiiwwanii Oromiyaa obbo Ramadaan Waariyoo waliin labsiin dhimma kanarratti bahee jira lakkoofsa 254 kan muraa 2016 fi labsii kafaltii itti fayyadama lafa baadiyyaa gibira galii hojii qonna mootummaa naannoo Oromiyaa irra deebii murteessuuf lakkoofsa 255 fooyya'ee bara 2016 bahee keessatti dhimmoonni ka'an keessattuu iftoomina uumuu wal qabatee xiyyeeffannaa akka argatuuf itti yaadame sirni iftoomina diriirsuu keessatti sassaabii wal qabatee cimsuuf kan bahee akkasumas immoo haqa qabeessummaa wal qabatee hojii fooyya'uu qabu akka jiraatu amanamee labsiin keessattuu galii itti fayyadama lafa baadiyyaa fi gibiraa kan fooyya'ee bahe. Dhimmi akka OBN'tti nu qorannaa qabnu akkasumas immoo eeruuwwan Oromiyaa kallattii garagaraan nu bira gahaa jiran karaa SMS 8331 torbeewwan darban qof ergaawwan hedduun godinaalee Oromiyaa irraa nu bira gahan kan agarsiisan Harargee Bahaa Kurfaa Calleerraa, Kombolcharraa, Wallagga Lixarraa, Shawaa Lixarraa, Jimmarraa gibira lafa baadiyyaatiin wal qabatee Shabee Somboo qeellam wallaggarraa bulee horaarraa akkasumas gumbii bordoddeerraa magaalota Dukam Xuulloo Oromiyaa kallattii garagaraan gibiraan wal qabate komiiwwan galii fi gibira itti fayyadama lafa baadiyyaa kanaan wal qabate hawaasni bal'inaan kan kaasu fedhinnaan hawaasa bira jiru gibira kafaluu irratti komii tokkos hin qabu. OBN's jannoon isaa san gibirri biyya kanaaf barbaachisaa akka ta'e akka miidiyaatti ni amana kanarrattis biyya tokkos saayinsii jiruunis kana ni deeggara haa ta'u malee wacni hawaasa keessatti fi gungummiin daangaa hanga daangatti gama kanaan uumame karee fuulaalleerra keessattuu gara Harargee irratti hawaasni akka itti kaasu kadhaadhaan 10,000 jedhaniini 5,000tti kadhaan sirreeffata kadhaan sassaabamaa gibirri